Akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota YouTube chaanaalii Dirree Barnootaa. Nagaa keessanii akkuma yeroo hundumaa isiniif hawwu nagaa qabaadhaa, nagaan nabina. Kun tuutoriyaalii koorsii Jeneraal Psychology irratti afaan Oromootiin isiniif kennamudha. Tuutoriyaalii keenya kanaan ka wajjin ilaallu Chapter1 koorsichaa Essence of Psychology. Bu'uurumarraa Psychology maal akka ta'e chapterii kana jalatti ilaalla. Hiikkaa Psychology ilaalla. Amaloota Psychology ilaallaa, akkasuma dameewwan Psychology, akkasuma research methodii Psychology'n itti fayyadamu kan laallu ta'a. Paartii jalqabaa kana keessatti toopikiin nuti cover goonu definition of basic concepts. Konseptiiwwan bu'uuraa, hiikkaa konseptiiwwan bu'uuraa kan laallu ta'a. Akkasuma goals of psychology. Psychology maaliif akka barannu, maaliif akka nu gargaaru as jalatti ilaalla. Taansuudhaan historical background of psychology. Duub seenaa psychology subtoopikii kana jalatti ilaalla. Psychology'n eessa akka ka'e, eenyuun akka ka'e, eessa akka jiru, garamitti immoo deemaa akka jiru kan laallu ta'a. Gara dhumaarra branches of psychology ilaalla. Dameewwan psychology ilaalla jechuudha. Paartii lammataatiin ammoo theoretical perspectives in psychology kan jedhu ilaalla. Akka qo'annaaf nuuf ta'utti akkasitti qoonnee ilaalla. Gara dhumaarratti paartii sadaffaa jalatti research methods in psychology subtoopikii jedhu kana ilaallee xumurra. Hamma dhumaatti na faana turaa. Paartii inni jalqabaa akka ittaanutti kan dhiyaatta. Well, definition of basic psychology and related concepts. Gaazalatti hiikaa psychology ilaaluuf jenna. Mee san dura brainstorming questionii kana sin gaafadha. Ofii keessaniif deebisaame. What comes to your mind when you hear about the word psychology? Jecha psychology jedhu yommuu dhageessan maaltu sammuu keessanitti dhufa? Have you ever heard about, read or listened to anything related to psychology? Wanta psychology'dhaan wal qabatu dhageessee beektaa yookaan dubbisteetis ta'u. What was its content? Wanti dhageessan yookaan dubbistan sun qabiyyeensaa, contentinsaa maal ture? Did you appreciate it? Why? Appreciate gootaniittu, dinqisiifattaniittu, maaliif yoo dinqisiifattaniittu ta'e? What do you expect from the course in psychology? Koorsii psychology kanarraa maal eegdu? Well, etymologically, the word psychology is derived from two Greek words, psych and logos. Jechi psychology jedhu jechoota Giriikii lamarraa kan dhufe yommuu ta'u, psyche fi logos kan jedhaman irraa kan dhufedha. Isheen kun qubee Giriikii psych isee jennudha. Psychology jechuudhaan bakka buufna yeroo baay'ee. Psychology jechuu yoo barbaanne qubee tana fayyadamna. Qubee Giriikiiti. Walumaa gala psychology'n jechoota Giriikii lama psyche fi logos irraa kan dhufedha. Psyche yommuu jennu mind, sammuu, soul, lubbuu, spirit, hafuura jechuu keenya. Logos yommuu jennu gaa study, knowledge, discourse jechuu keenya. Qo'achuu, beekumsa jechuu fa'aadha. Walitti yoo fiddan literal definition'n isaa maal ta'a? Psychology is the study of mind, soul or spirit jechuu dandeessu. Psychology'n saayinsii waa'ee sammuu namaa, lubbuu namaa, hafuuraa kan qo'atudha. Inni kun literal definitionidha jechuudha. Psychology ibsuufis ga'aa ta'uu baatus jechuudha. Previous definitionin isaa psychology maal akka ta'e hiikkaa gabaabaan jechuudha. Psychology is the scientific study of human behavior and the underlying mental process. Psychology'n qo'annoo saayinsawaa ta'ee waa'ee amala namaaf akkaataa sammuun namaa itti dalagu kan qo'atudha. As keessaa wantoota sadi baasuu hin dandeenya. Jalqaba psychology'n qo'annoo saayinsawaa ta'uusaa. Ittaansee qo'annoo saayinsawaa ta'ee tokko waa'ee human behavior qo'ata, waa'ee amala namaa qo'ata. Ittaansee mental process qo'ata, akkaataa sammuun namaa itti dalagu. Well, psychology'n saayinsiidha yommuu jennu maal jechuu keenya? Psychology uses scientific methods, that means scientific procedures and empirical data to study behavior and mental process.
Saayikolojiin akka saayinsii tokkootti kan inni fayyadamu scientific methodidha. Kanaaf saayikolojiin qo'annoo saayinsawaati. Saayinsii yommuu jennu haala systematic ta'een mala waan tokkotti qo'annudha. Tooftaa qo'annoo waan tokkootitu saayinsii jedhama. Pirooseejuurii mataasaa kan hordofee akkasuma deetaadhaan jechuudha kan deeggarame. Kanaaf saayikolojiin yommuu human behavior mental process qo'atu kan inni fayyadamu scientific methodidha jechuudha. Kanaaf psychology is a science. Itti aansee mental process kan jedhu argattu, behavior kan jedhu argattu. Dura behavior ilaalla. Behavior yommuu jennu overt or observable actions such as talking, facial expressions, movement, and etc. Behavior yommuu jennu wanta isa alaan mul'atu kana overt isa ta'e yookaan observable actions kan ta'an gochoota alaan mul'atan kan akka haasaa, wanta akkaataa fuulli keenyatti socho'u yookaan fuula keenyarraa waan dubbifamu akkasuma sosochii isaan kun overt or observable actionidha jechuudha. Waan alaan mul'atudha. Inni kun behavioridha. Itti aansee mental process kan jedhuun argattu iddoo kanatti mental processii dabala. Mental process. Mental process is covert or unobservable behavior such as thinking, feelings, and memory which are hidden and generally considered as a mental process. Mental processiin immoo faallaa behaviorii kan ta'e covertidha. Isheen kun overtidha. Isheen kun covertidha. Qubeessii himamee garaagarummaa. Kanaaf mental process yommuu jennu covertii yookaan unobservable wanta hin mul'anne fakkeenyaaf thinking yaaduu, feeling wanta nutti dhaga'amu tokko waan feel goonu tokko, memory sammuu keenyaa yoo fudhattan mental processidha. Isaan kun unobservable behavioridha jechuudha. Waan ija keenyaan waan alaan hin mul'annedha jechuudha. Well, what makes psychology different from other behavioral sciences? Psychology behavioral science biraarraa maaltu adda taasisa? Egaa behavioral science yommuu jennu psychology'n behavioral scienceidha. Achi keessaa isa tokkodha. Kana jechuun waa'ee behaviorii namaa qo'ata jenneerra, waa'ee mental processes qo'ata jenneerra. Behavioral science'n biraas jiru. Waa'ee mala namaa kan qo'atan science'n biraas jiru. Fakkeenyaaf kan akka sociology yommuu fudhattan, anthropology yommuu fudhattan behavioral scienceidha jechuudha. Isaan kuni psychology behavioral scienceewwan kan biroo kanarraa maaltu adda taasisa? Unlike some behavioral sciences like sociology and anthropology, psychology deals about individuals' behaviors than the behaviors of the group. Behavioral science'n biraa kan isaan deal godhan baay'inaan maal wajjin? Behaviors of the group wajjin. Sociology fi anthropology yommuu fudhattan amala groupiiti kan isaan harka caalu, kan isaan wajjii wal qabatan, kan isaan qo'atan jechuudha. Psychology'n garuu amala tokkoon nama individuals behaviorii wajjii wal qabata malee amala groupiitiin jechuunis groupiidhaan hin qo'atu jechuuf utuu hin taane harka caaluu amala individual behaviorii jechuudha. Amala tokkoon namaa wajjin kan inni deal godhu. Inni lammaffaan psychology behavioral science irraa wanti adda godhu qabxii lammaffaan unlike other sciences that deals about one or some dimensions of human behavior, psychology deals about all dimensions of human behavior. Behavioral science'n biraa amala namaa yommuu qo'atan dimensionii tokko yookaan dimensionii muraasa kan isaan qo'atan yookaan kan isaan wajjin deal godhan. Psychology'n garuu amala namaa yommuu qo'atu dimensionii hundumaa. Kana jechuun amala namaa walumaa gala amala namaa guutummaatti kan qo'atudha psychology'n. Behavioral science'n biraa garuu amala namaa keessaa isa tokko yookaan muraasa irratti
kan isaan qo'annoo gaggeessan. Well, goals of psychology. Psychology gooliinsaa maali? Maaliif nu gargaara? Faayidaansaa maali? As keessatti egaa application of psychology illee hamma tokko hin argina. Branches of psychology jalattis applications of psychology, psychology'n eessatti akka apply ta'u achitti immoo sirriitti bal'inaan kan laallu ta'a. Why do you think psychology important? Psychology'n maaliif barbaachisaadha jettanii yaaddu? What do you think a psychologist is doing when studying behavior and the mental process? Psychologistiin tokko yommuu amala namaa fi akkaataa hojii sammuu namaa yookiin mental processii yommuu qo'atan maal hojjetu jettanii yaaddu? Well, as a science, psychology has 4 goals. Psychology'n gooliiwwan 4 qaba. Gooliiwwan arfan kana fakkeenyaan utubnee kan laallu ta'a. Description, gooliin psychology ni jalqaba descriptionidha. Describing individual's behavior. Amala namaa describe gochuudha. Gooliin psychology ni tokko. Amala namaa ibsuudha. Explanationidha. Gooliin inni lammaffaan. Understanding and telling is the case. Sababa ibsuudha. Descriptionii jalatti what is happened gaaffii jedhu deebisa. Maaltu ta'e? What gaaffii jedhu kan deebisu yommuu ta'u, explanationii jala yommuu dhuftan ammoo why that thing is happened, wanti sun maaliif ta'e jedhee keezii barbaada jechuudha. Keezii yookaan sababa barbaada. Fakkeenyaan utubnee kan laallu ta'a. Prediction jala yommuu dhuftan determining what will happen in the future. What will happen gaaffii jedhu deebisa. Kana jechuun fuulduratti maaltu ta'uuf jedha. Predict godha yookaan forecast godha. Fuulduratti waan ta'uuf jedhu tilmaama. Control gooliin arfaffaan controlidha. Modifying or changing the behavior from undesirable to a desirable one. Amala sana modify godha jechuunis ni fooyyessa yookaan ni jijjiira. Eessarraa eessatti jijjiira yookaan eessarraa eessatti fooyyessa yoo jennu undesirable kan ta'e jechuunis amala badaarraa gara amala desirable ta'e amala gaariitti jijjiirudha jechuudha. Meesuma moojila keessanirra jiru fakkeenya tokko kaafna. Mucaa'oon tokko barumsa isheetti dadhabdi. Hojii manaan hojjettu, kilaasii keessatti badaan hirmaattu, qabxii gadhaanaa galmeessitti. Kun egaa maaltu jira jechuudha. Asitti maaltu ta'aa jira? Descriptionidha jalqabatti kan nufu. Maaltu ta'aa jira yoo jenne mucaa'oo kanatu barumsa isheetti dadhabe. Describing individual's behavior. Mucaa'oon kun hojii manaa hojjechuu hir'isteetti. Akkasuma qabxii gadhaanaa galmeessaa jirti testiiwwan ishee irratti, qorumsa irratti. Amala mucaa'oo sanaa describe goona jechuudha jalqabatti. Lammata irratti kan nufu explanation. Understanding the telling the case. Keezii maaltu akka isheen akkas taatu ishee taasise laata jenna gaama. Sababa dhiyeessina jechuudha. Kanaaf sababa keenyaaf deebii yommuu deebisnu maaliif ta'e maaliif akkas ta'e jennee deebii yommuu deebisnu tarii haala baruuf barsiisuutu hin mijanneef ta'a. Maatiitu hojiitti baay'isa ta'a. Karaa mana barumsaarraa fagoodha ta'a. Karaatu fagoodha ta'a. Jenne keezii tarreessina jechuudha. Dura hin hubanna keezii sana hin hubanna. Achiin keezii sana hin tarreessina telling the case. Itti aansuudhaan predictionidha kan nufu. Prediction yommuu jennu egaa what will happen in the future. Maaltu ta'a fuulduratti maaltu irratti ta'uuf jedha. Mucaa'oon kun akka kanatti yoo itti fufte maal ta'uuf jetti? Forecast goona. Mucaa'oon kun akka kanatti yoo itti fufte qabxii dhabuuf jetti. Lafa yaaddan qachuuf jetti.
Iddoo maatiin ishee fi hawaasni ishee eeguu hanqachuu jetti jennee foorkaast goona jechuudha waan gara fuula duraatti muca'oo kanarra ga'uuf jedhu. Gara dhumaarraa gooliin nuti gara dhumaarra dhufu maalidha? Gooliin arfaffaan control. Asirratti ammoo modifying or changing the behavior from the undesirable to desirable one. Kanaaf muca'oon kun yoo akkam goone gara gaariitti deebitii jennee yaanna amma keezis barree jirra waan ta'eef jechuudha. Kanaaf keezii sanarraa ka'uudhaan yoo maatii hojiitti baay'isa ta'e maatiin hojii irraa hir'isuu qabu. Tarii barsiisaatu amala hin taane itti argisiisa yoo ta'e barsiisaan muca'oo sana akka tireet godhu gochuu haala mijeessu. Karaa kanaan fi wantoota kana fakkaatan gochuudhaan amala muca'oo kanaa garamitti jijjiiruu hin dandeenya? Gara desirabiliitti jijjiiruu hin dandeenya. Kana jechuun amma akka isheen barumsa isheetti cimtu gochuu hin dandeenya jechuudha. Desirable from undesirable to desirable one. Barumsa dadhabuurraa gara barumsa danda'utti. Teestiiwwan qorumsa irratti qabxii gadhaanaa galmeessisuurraa gara qabxii fooyyee galmeessisuutti. Amala muca'oo kanaa modify jechuunis fooyyessuu hin dandeenya yookaan jijjiiruu hin dandeenya jechuudha. Walumaa gala saayikooloojiin goolii arfan kana qaba. Gooliiwwan arfan saayikooloojii hamma kana eega jenneen booda gara sabtoopikiitti aanutti ceena. Historical background and the major perspectives in psychology. Perspektiiviiwwan kanneen paartii 2 jalatti ilaalla. Amma kan laallu jalatti sabtoopikii historical background in psychology kan jedhudha. Duubseenaa saayikooloojii fiildii yookaan disipiliinii saayikooloojii kana ilaalla jechuudha. Dear student, can you imagine how long has psychology been around and where did it begin? Saayikooloojiin eessatti akka jalqabe? Hammam immoo umurii ammamii akka qabu tilmaamtu yookaan imagine gochuu yaaduu dandeessu. Meefumaa keessaniif deebisaati. Psychology is a relatively new field in the realm of science. Psychology'n relatively fiildii haaraadha. Relatively yommuu jennu egaa saayinsiiwwan birootiin yommuu wal bira qabnu jechuu keenya. Psychology'n fiildii haaraadha. Waggoota 125 fi sanaa ol lakkoofsiseera. Still fiildii haaraadha garuu. It began as a science of its own in 1879 in Leipzig, Germany. Leipzig, Germany itti kan inni jalqabe biyya Germany. University Leipzig keessatti jechuudha kan inni gale bara 1879 akka saayinsii mataasaatti nama William Wundt jedhamuun kan eegaledha. William Wundt kun abbaa saayikooloojii jedhamuudha waamama. Father of modern psychology. Kanaaf egaa laaboraatoorii keessatti jechuudha William Wundt faanti teeknikii introspection jedhamu yookaan looking inward gad fageessanii yaadu yookaan xalqoo maassab isa jennu sana jechuudha. Teeknikii sana fayyadamaniitu kan isaan saayikooloojii kana Yuunivarsiitii Leipzig keessatti laaboraatoorii yuunivarsiitichaa keessatti jechuudha kan isaan establish godhan yookaan hundeessan saayikooloojii akka disipiliinii of danda'e tokkotti. Sabtoopikiin nuti itti aansinee ilaallu paartii kana gara boodaarra ilaallu jechuudha. Branches or subfields of psychology. Where do psychologists employed to work after graduation? Meefumaa keessan of deebisaa. Warri saayikooloojiidhaan eebbifame yookaan saayikooloojistoonni namni saayikooloojii baratee eebbifame tokko eessatti qacarama jettanii yaaddu?
Psychology has a very diverse fields, branches or subfields which psychologists can pursue. Psychology egaa fiildii baay'ee guddaa, disipiliinii guddaa waan ta'eef baay'eetti biraanchii baay'ee of jalaa qaba. Biraanchiiwwan psychology keessaa jalqabatti kan nuti ilaallu developmental psychology dha. Developmental psychology yommuu jennu damee psychology ta'ee kan waa'ee maalii qo'atudha? It studies the physical, cognitive and psychological changes across the life span. Jijjiirama namni daa'imummaadhaa qabee guyyaa dhalate irraa eegalee hamma du'aatti keessa darbu kan qo'atudha. Kana jechuun namni gaafa dhalatu irraa jalqabee fiizikaaliin guddata. Kana jechuun qaamaan jechuudha. Qaamaan hin guddata. Cognitive yaadni isaa hin guddata. Yaadni sammuu isaa hin guddata. Psychological change hin jiraata. Hamma duutti jechuudha. Across the life span. Bara jireenyaa isaa namni physically, cognitive and psychologically namni jijjiiramaa deema jechuudha. Jijjiiramaa deema. Kana yoo jennu daa'imnii fi fakkeenyaaf namni ga'aan yookiin adaltiin tokko walqixamanii kan isaan yaadan maal. Kanaaf jijjiirama namni keessa darbu kan qo'atudha developmental psychology. Branch psychology inni lammaffaan personality psychology dha. Personality psychology studied about individual differences which focuses on the relatively enduring traits and the characteristics of individuals. Namni kamuu nama kaan irraa adda. Unique dha namni. Personality psychology kan inni qo'atu garaagarummaa ilmaan namaa gidduu jiru. Differences, individual differences. Kanaaf personality psychology kan inni irratti focus godhu waa'ee tireetiifadha. Personality keessatti ilaalla. Chapterii 1 itti aanan keessatti kan laallu bal'inaan waa'ee personality jechuudha. Just branchiin psychology personality psychology jedhamu kun kan inni irratti focus godhu waa'ee tireetii. Egaa namni tokko nama kaan irraa adda akka ta'u kan godhan isaan kanneen jechuudha. Waa'ee isaa kan qo'atudha. Namni tokko maaliif nama kaan irraa adda akka ta'e individual difference kan qo'atu personality psychology yommuu ta'u, dameen psychology inni biraan social psychology dha. Social psychology ammoo deals with people's social interactions, relationships, social perceptions and attitudes. Egaa hawaasa tokko keessa maaltu jira? Attituudiiwwan adda addaatu jira. Ilaalcha adda addaa qaba namni. Kanaaf social interaction yookaan walitti dhufeenya hawaasaa, wal qunnamtii hawaasaa kana keessatti namni akkamitti attituudii adda addaa kana kabajee attituudiiwwan adda addaa ilaalchawwan adda addaa qabu kana wajjin akkamitti akka wajjin jiraatu jechuudha. Social psychology yommuu jennu hawaasni tokko akkamitti akka interact wajjin godhu, akkamitti akka relationii uumu, akkamitti akka nagaan wajjin jiraatu jechuudha. Attituudii yookaan ilaalchawwan walii kabajee. Kanaaf kan inni qo'atu walumaa galatti people's social interactions, relationships, social perception and attitudes. Well, dameen psychology inni biraan cross cultural psychology dha. Cross cultural psychology ammoo amalli nama tokko aadaa isaa keessan akkamitti akka mul'atu. Just it examines the role of culture in understanding behavior, thought and emotion. Kanaaf behaviorii nama tokko yookaan yaada nama tokko, emotionii nama tokko hubachuudhaaf culturein roolii yookaan gahee akkamii qabu. Just cultureewwan adda addaa cross cultural yommuu jennu egaa cultureewwan adda addaa yookaan aadaawwan adda addaa compare gooneetu jechuudha. Kan nuti qo'annu cross cultural psychology keessatti. Well, inni biraan dameen psychology industrial psychology dha. Industrial psychology ammoo applies psychological principles in industries and organizations.
Industrial psychology warri baratu jechuudha. Yeroo tokko tokko dhaabbatawwan keessatti, indaastirii keessatti maaliif qacaramu? Warri psychology barate jechuudha. Tarii akkaataa itti hojjettoonni tireet ta'an waan tokko tokko hojjettootaaf gorsa laachuudhaaf organizationis yookaan indaastiriin sun mataansa poolisiiwwan tokko tokko yommuu baasu, ruuliiwwan tokko tokko yommuu baasu gorsa laachuudhaaf hojjettootaaf psychologically gorsa waan akkasii laachuudhaaf indaastirii fi organizationii keessatti qacaramu jechuudha. Inni biraan forensic psychology dha. Dameen psychology. Forensic psychology yommuu jennu immoo apply psychological principles to improve the legal system. That means police and testimony itself. Forensic psychology kan jennu immoo psychological principle kana eessatti apply godha. Legal system keessatti, qaamolee haqaa keessatti, qaamolee seeraa keessatti. Fakkeenyaaf testimony yommuu fudhattan yookaan dhuga ba'umsa namni tokko yommuu ragaa ba'u jechuudha. Abbaan murtii namni sun dhuguma ragaa ba'aa jira moo sobaa jira kan jedhu namni psychology baratte egaa abbaan murtii sun psychology barateera yoo ta'e nama sana jechuudha laalee akkasumatti wanti inni ragaa ba'aa jiru sun dhugaa moo soba kan jedhu tilmaamuu ni danda'a. Psychologistoonnis egaa mana murtii keessatti hin qacaramu jechuudha. Improve gochuudhaaf legal system yookaan sirna haqaa improve gochuudhaan fooyyessuudhaaf mana murtiitti ni qacaramu. Educational psychology kan jennu immoo application of psychological principles for improving the educational process. Dameen psychology inni biraa educational psychology jennuun kun ammoo principleewwan psychology keessatti apply godha. Educational organizationii keessatti, manneen barnootaa, yuunivarsiitiiwwan keessatti, manneen barnootaa olaanoo keessatti principleewwan psychology applied kan godhamudha. Kana jechuunis yeroo tokko tokko warroonni psychology baratan jechuudha. Mana barumsaa keessatti yookaan dhaabbata barnootaa olaanoo keessatti yuunivarsiitii keessatti qacaramanii biiroo mataa isaanii qabu. Poolisii manni barumsaa sun baasu. Poolisiin manni barumsaa sun baasu barataa madaalamoo hojjettoota giddu galeessa kan godhatedha moo jedhame gorsa akkasii laatu. Akkasuma rakkinni barataan tokko rakkinoota adda addaa yommuu isa mudatu, disorderiin adda addaa yommuu isa mudatu kan gorsa laatanidha. Walumaa gala biiroo mataa isaanii qabu jechuudha. Keessumaa yuunivarsiitiiwwan keessatti. Dameen psychology inni biraan clinical psychology dha. Clinical psychology applies psychological principles to the prevention, diagnosis and the treatment of psychological disorders. Hubadhaa clinical psychology gaaf jennu psychological disorder wajjin kan inni wal qabatu. Kana jechuun namoonni psychologically dhukkubsatan, psychologically disorder qaban, physically tun taane jechuudha. Psychologically yommuu disorderiin isaan mudatu fakkeenyaaf yommuu anxiety faa keessa galan, yommuu tensioniin adda addaa isaan qabu, waan akkasii jechuudha. Waa'ee psychological disorderii fuulduratti ilaalla boqonnaawwan itti aanan keessatti. Psychological disorderii kanneen treat kan godhan yoo danda'ame dursanii prevent gochuuf yaalu. Yoommoo namni tokko psychological disorderiin isa mudate clinical psychology maal godhu jechuudha. Nama kana treatment laatu treat godhu jechuudha. Kanaaf clinical psychology health psychology irraa adda baafachuu qabaanna. Health psychology yommuu jennu apply psychological principles to the prevention and the treatment of physical illness and the disease. Health psychology kan jennu physical illness dha yookaan dhukkuba qaamaati jechuudha malee psychological disorder miti. Garaagarummaan isaan gidduu jiru kanadha. Health psychologistoonni egaa qaamolee keessattuu
dhaabbata fayyaa keessatti dhaabbilee fayyaa keessatti qacaramanii warri health psychology barate jechuudha. Namoota fiizikaalii warra dhukkubsataniif yookaan dhukkuba qaamaa warra qabaniif tireetimentii yommuu laatanidha jechuudha. Yoo danda'ame dursanii prevent gochuu ittisuu irratti, yoo immoo dhukkubsatanii argamu ta'e tireetimentii irratti kan hojjetanidha. Clinical psychology keessa immoo yommuu dhuftan namni tokko psychological disorderiin yommuu isa mudatu isaan dhaqee mariisisee jechuudha. Diagnosis yommuu jennu milikkita namni sun wanti isa mudate sanitti maal taate anxiety'dha moo tenshinii waan akkasiitti himata. San booda milikkita sanarratti hundaa'anii gorsa laatuuf jechuudha. Treat godhu jechuudha nama sanii. Inni itti aanee dhufu counseling psychology dha. Dameen psychology inni bira. Counseling psychology yommuu jennu ammoo clinical psychology dhaan wal fakkaata. Garuu adda addummaan isaa digirii dhukkuba namichaatii irratti kan hundaa'edha. Kana jechuunis dhukkubni namichaa jechuun psychological disorderiin namichaa yommuu cimaa ta'e clinical psychologistootatu wallaana. Dhukkubni namichaa less yommuu ta'e yookaan salphaa yommuu ta'e dhukkuba yommuu jennu egaa psychological disorderii jechuu keenya malee fiizikaalii miti. Fiizikaalii immoo ta'u health psychology dha. Kanaaf counseling psychology namoota psychological disorderiin isaanii xiqqaa ta'e kan treatmentii laatanidha jechuudha. Isaan sanniiniif preventionii yookaan treatmentii irratti kan hojjetanidha. Tutoriyaaliin keenya paartiin jalqabaa gabaabumatti kana fakkaatti turte. Egaa tutoriyaaliin kun qo'annaa keessan amma tokko akka isiniif salphiftu abdiif amantaan qaba. Paartii lammaffaatiin kan nuti wajjin laallu theoretical perspectives in psychology kan jedhudha. Early schools of psychology fi modern schools of psychology jennee sirriitti gadi fageenyaan kan wajjin laallu ta'a. Toopikii baay'ee barbaachisaadha. Paartii 2 kana sirriitti laala. Hammasittuu nagaannaaf tura. Wanti dhumarra sin yaadachiisu garuu YouTube chaanaalii keenya warri subscribe hin goone, maatii keenya warri hin taane ammuma subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo like gochuu hin dagatinaa. Yaada qabdan koomentii jalatti teechisaa. Nagaannaaf tura. Bye bye.